Yoya akkam jirtu nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa ta'u. Kun Oro Campus Channel. Oro Campus Channel barnoota sadarkaa lammaffaadhaa kaasee hanga yuunivarsiitii jiran qopheessee isin biraan gahaa jiraachuu isaanii yaadatama. Har'as barnoota riimiidiyaalii fi fiiziksii qabatee dhufeera. Kanaaf chaanaalii kanaaf haaraa horii taatan chaanaalii keenya sabiskiraayibii, sheerii, laayikii akkasumallee yaada keessan koomentii keessatti barreessuun akka dhuma viidiyoo keenyaatti nu wajjin tura. Kallattumaan gara viidiyoo keenyaatti dabarru nu wajjin tura. Guyyaa har'aa kan waliin ilaallu fiiziksii for riimiidiyaaliidha. Chaaptar 1 waa'ee veektarii jechuudha. Veektarii maal akka ta'e, veektar kwaantitii, iskaalar kwaantitii, fiizikaal kwaantitii warroota kan hunda isaanii tokko tokko ilaalla. Kanaaf agaruma viidiyoo keenyaatti nu wajjin jira jenna. Kallattumaan gara barnoota keenyaatti dabarra. Veektar kwaantitii chaaptar 1 veektar kwaantitiin qaamolee kwaantitii ta'anii yookiin immoo qaamolee safaramoo ta'anii kan kallattiidhaan ibsamanidha jechuudha. Kallattumaan veektarii darbee iyyuu jalqaba. Physical quantity adda baasuu dandeessu. Physical quantity jechuun is a property of matter yookiin immoo behavior matter tokkooti jechuudha. Physical quantity jalqabuma gaafa physical quantity bakka lamatti qoodnee ilaalla. Physical quantity beeziidhaa fi derived jennee bakka lamatti qoodnee ilaalla jechuudha. Physical quantity property of matter erga jenneeti isaan kun immoo bakka lamatti qoodamu. Beezii yookiin fandaamentaali akkasumallee derivedidha jechuudha. Beezii warri jennu warroota international unity ta'an yookiin immoo unity isaanii international ta'ee ittiin safaramanidha. Derived immoo warroota beezii kana irratti dippendi ta'anii kan safaramanidha jechuudha. Kana erga akkasitti ilaalleeti deemee dhufnee physical quantity based on direction irratti bakka lamatti qoodnaa jechuudha. Based on direction irratti gaafa bakka lamatti qoodnu veektaridhaa fi iskaalariidha jechuudha. Veektar jechuun is a vector quantity has both magnitude and direction yookiin immoo direction fi magnitude dhaan kan ibsamu vector quantity jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Example yoo fudhanne ilaalla vector quantity example isaa yoo ilaalle fakkeenyaaf force vector quantity dha. Akkasumallee velocity vector quantity dha. Inni biraan acceleration akkasumallee momentamii yoo fudhanne ilaalle momentamii warroota kana miti akka fakkeenyaatti fudhanne malee qaamolee fiizikaalaa ta'an yookiin immoo fiizikaal kwaantitii ta'anii veektarii warra ta'anidha jechuudha. Veektarii gaafa ibsinu fakkeenyaaf mallattoo isaanii yoo fudhanne iyyuu mallattoo isaanii fakkeenyaaf foorsiin F-dhaan bakka bu'aa, velocitiin V-dhaan bakka bu'aa, acceleration A-dhaan bakka bu'aa, momentamiin P-dhaan bakka bu'aa. Haa ta'u malee veektarii kan itti ibsuu dandeenyu arroo mataa isaanii irraa qabu jechuudha yookiin immoo laayinii kallattii ittiin agarsiisu mataa isaanii irraa boolli ta'anii kan jiran ni qabu jechuudha. Kanaaf fiizikaal kwaantitii veektarii akkasitti ilaallaa jechuudha. Amma immoo kallattimaanii galee iskaleerii kwaantitii itti dabarru jechuudha. Amma immoo kan walii ilaallu iskaleer kwaantitiidha. Veektar kwaantitii erga ilaallee booda iskaleer kwaantitii ilaallu. Iskaleer kwaantitii jechuun immoo qaama tokko kallattii sun barbaachisin yookiin immoo kan itti describe godhu magnitude qofaani jechuudha. Kana jechuun iskaleer kwaantitii described by magnitude yookiin immoo magnitude yookiin saayizii jedhama jechuudha. Yookiin saayizii yookiin magnitude qofaan kan ibsuu dandeenyu iskaleer kwaantitiidha jechuudha. Iskaleer kwaantitii kana egzaampilii baay'ee barreessuu dandeenya. Garuu akka kaawuntar egzaampiliitti waama tokko fudhannee ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf egzaampilii isaa yoo fudhanne ilaalle fakkeenyaaf ispiidii yoo fudhanne ilaalle magnitude qofaan ibsamaa jechuudha. Daarekshinii barbaachisu jechuudha. Inni biraan tempereechara yoo fudhanne ilaalle. Tempereecharri fakkeenyaaf kan ittiin ibsamu magnitude qofa malee daarekshinii barbaachisu. Leengizii yoo fudhanne ilaalle. Amount of substance yoo fudhanne ilaalle. Warroonni kun kana qofa miti baay'ee jira. Warroonni kun warroota iskaleer kwaantitii ta'anii akkasumallee magnitude qofaan kan ibsaman daarekshinii kan isaanii barbaachifne jechuudha. Kanaaf fiizikaal kwaantitii bakka lamatti qoodnee ilaalle diraayividhaa fi beezii ta'e qoodnee ilaalle akkasumallee fiizikaal kwaantitii immoo daarekshinii irratti hundoofne veektarii iskaleerii qoodnee ilaalle veektarii jechuun specified by magnitude and direction jennee akkasumallee iskaleeriin immoo specified only by magnitude jennee jechuudha. Kanaaf taayipii warra kan akkasitti ilaallaa itti fufnee ilaallaa jechuudha ammas.